Ibsa ejjennoo mana maree waloo paartilee siyaasa naannoo Oromiyaa. Manni maree paartilee siyaasa naannoo Oromiyaa hundeeffama isaa irraa jalqabee hojiiwwan ijaarsa sirna dimokiraasii biyyi keenya jalqabde galmaan gahuu dandeessisan hojjechaa turee jira. Paartilee siyaasa miseensa mana marichaa gidduutti aadaan garaagarummaa ilaalcha siyaasaa qaban waliif kabajuu, wal morkuu fi waltumsi madaallii isaa eeggate akka cimaa deemu taasisuun dhimmoota dantaa biyyaa fi naannoo keenyaa kan waloo ta'an irratti waliin tumsa taasisuun akka dagaagu tattaaffii gochaa turree jirra. Aadaan siyaasaa wal balleessuu fi wal diiguu biyya keenya bara dheeraaf itti beekamtu akka sirratu, sirni dimokiraasii paartilee hedduminaa akka jiraatu, paartileen siyaasaa yaada, karooraa fi imaammata biyyaa waliin qaban ijaaruuf baafatan uummataaf dhiyeeffachuun wal dorgommii bilisa, nagahaa fi dimokiraatawaa gaggeessuun aangoon sagalee fi murtee uummataa qofaatiin ittiin argamu ijaaruuf tattaaffii biyyaa keenya jalqabde akka galmaan ga'uuf gahee olaanaa taphachaa dhufnee jirra. Gama biraatiin manni maree waloo paartilee siyaasa naannoo Oromiyaa wiirtuu ijaarsa aadaa dimokiraasii paartileen miseensa mana marichaa garaagarummaan ilaalcha siyaasaa qaban waliif kabajuun yaadaa fi ilaalcha siyaasaa qaban bilisummaa keessatti tarkaanfachiisuun dimokiraasiin ittiin shakaalamu ta'ee tajaajiluun ijaarsa sirna dimokiraasii biyya keenya keessatti gahee isaa bahaa turee jira. Haaluma kanaan manni maree waloo keenya filannoo mana maree naannoof biyyoolessaa marsaa 7ffaa nagaa bilisaa fi fakkeenya dimokiraasii biyya keenyaa ta'ee akka xumuramu xiyyeeffannaa guddaa kennuun hojjechaas turee jira. Aadaan siyaasa maqaa wal balleessuu fi wal diiguu biyya keenya bara dheeraa itti beekamtu akka sirraa'u paartiin siyaasa miseensa mana marichaa gidduutti wal morkii yaadaa madaallii isaa eeggate gaggeessuun filannichi dimokiraatawaa bilisaa fi nagaa ta'ee akka xumuramu tattaaffiin taasifamee jira. Hojii bara kanaa keessattis filannoo marsaa 7ffaa milkeessuufis jecha manni marichaa karooraa fi karoora of danda'e qopheessuun hojjechaa kan ture yoo ta'u rakkooleen adeemsaa fi raawwii filannichaa keessatti mul'atan kamuu marii fi marabbaa qofaan akka furmaata argatu, rakkoon seeraan furmaata argachuu qaban gara seeraatiin akka furmaata argatan taasisuun filannoon marsaa 7ffaa karaa fakkeenya dimokiraasii fi filannoo itti aanuuf bu'uura gaarii kaa'uun dandeessisuun akka xumuramu manni maree waloo paartilee siyaasaa naannoo Oromiyaa tattaaffii gochaa ture jira. Haaluma kanaanis rakkoolee adeemsa filannichaa keessatti mul'ataa turan hedduu furmaata argachaas deemee jira. Manneen maree waloo sadarkaa godinaa, bulchiinsa magaalaa fi aanaa ijaaramanii hojii qabatama keessa akka galan adeemsa filannichaa nagaa, bilisa, dimokiraataa fi haqa qabeessa akka ta'u gahee olaanaa qaban akka bahan taasisaas turree jirra. Yaa'ii idilee 14ffaa irratti adeemsa filannichaa fi raawwii karoora hojiiwwan gurguddoo mana marichaa ji'oota 9 bara 2018 hojimaatni fi gabaasni adeemsa filannoo marsaa 7ffaa qorachuudhaan ciminnaa fi hanqinoota mul'atan adda baasuun kallattii filannichaa karaa bilisaa fi dimokiraataa ta'een xumuruu dandeessisu kaa'uun paartiileen miseensa mana marichaa gahee olaanaa qaban akka bahan taasisamaas turee jira. Yaa'ii idilee mana marii waloo paartiilee siyaasa 14ffaa irratti adeemsi filannoo marsaa 7ffaa dimokiraatawaa, bilisaa fi haqa qabeessa ta'uu isaa ibsa ejjennootiin mirkaneessuudhaan miseensi mana marichaa gahee olaanaa qabu akka bahu kallattiin kaa'amee hojii qabatama keessa galuun filannichi nagaa, dimokiraatawaa fi bilisummaa yaadaa kan ittiin mirkanaa'e ta'ee akka xumuramu taasisuuf tattaaffiin guddaan godhamee jiras. Bakka bu'oonni paartiilee siyaasa mana marichaa bobbii dirree taasisuun adeemsa filannichaa qaamaan iddoo paartiin isaanii itti dorgometti argamanii akka hordofan manneen marii godinaa fi aanaaleef deeggarsaaf hordoffii taasisuun filannichi karaa nagaa, bilisaa fi dimokiraatawaa ta'een gaggeeffamee xumuramuu gahee olaanaa akka taphatanis taasisaa turree jirra. Walumaa galatti manni maree waloo paartiilee siyaasa naannoo Oromiyaa filannoon mana maree naannoo fi biyyoolessaa marsaa 7ffaa dimokiraatawaa fi bilisa ta'ee akka xumuramu gahee olaanaa taphatee jira. Adeemsi filannichaa miidiyaan akka deeggaramu manni maree waloo paartiilee siyaasa naannoo keenyaa gahee olaanaa taphatee jira. Kana ta'us Kana ta'uu isaatiinis qoodni yeroo miidiyaa idileen gaggeessee ture milkaa'inna hedduun argamee jira. Uummanni keenya sochii qaamoleen farra nageenyaa ergama diinota biyya keenyaa fudhatanii filannicha karaa nagaan gaggeeffamee akka hin xumuramne taasisaa turaniif osoo hin jilbeeffanne filannoon marsaa 7ffaa karaa nagahaatiin akka xumuramu tumsa taasisaa tureef aarsaa uummanni keenya dimokiraasiif kaffaleef beekamtiin kennamuun akka qabu waliigallee jirra. Uummata keenyaaf galataa fi kabajni olaanaan kan malu ta'uu isaa jala sararuun ni galatoonfanna. Qaamoleen mootummaa nageenyaa kabachiisan sochii duula na filadhaa dirree irratti paartileen siyaasaa miseensa mana maree keenyaa taasisaa turan rakkoo nageenyaa tokko malee akka gaggeeffamu eegumsa taasisuudhaan ifaajii humnoonni farra nageenyaa ergama diinota biyya keenyaa raawwachuuf jecha filannicha gufachiisuuf taasisan fuuldura dhaabbatee aarsaa kafaluun filannichi karaa nagahaatiin akka xumuramu qaamoleen nageenya naannoo keenyaa fi federaalaa aarsaa kafalaniif filannichi nagaa akka xumuramu gahee olaanaa taphachuu isaaniitiin aarsaa kafalaniif beekamtii kennuun sadarkaa olaanaatti galatoonfannee jirra. Miseensonnii fi deeggartoonni paartilee siyaasaa miseensa mana maree waloo keenya naamusa, dimokiraasummaa fi obsi filannichi karaa nagahaa bilisaa fi dimokiraataa ta'een akka gaggeeffamu aadaan dimokiraasii garaagarummaa yaadaa waliif kabajuu akka dagaagu marii obbolummaa fi kabajni yaadaa akka jiraatu karooraa fi imaammata paartileen siyaasaa dhiyeeffataniif kennaa turan ijaarsi sirna dimokiraasii biyyaa fi naannoo keenyaa tarkaanfii tokko fuulduratti deemuu isaa kan agarsiisu kan dinqisiifamuu fi jajjabaatee itti fufuu akka qabus ilaalamee jira. Walumaa gala qophii filannoof taasifame irraa jalqabee sochiin duula na filadhaa fi wal morkiin paartilee siyaasaa gidduutti gaggeeffamee ture yeroo kamuu caalaa yookiin haala kanaan dura deemsa dimokiraasii biyya keenya keessatti argamee hin beekneen karaa dimokiraatawaan bilisaa fi haqa qabeessan ta'een raawwatamaa kan ture ta'uu isaa irratti waliigaluudhaan manni maree waloo paartilee siyaasaa naannoo Oromiyaa yaa'ii ariifachiisaa 3ffaa caamsaa 27 bara 2018 gaggeesseen adeemsaa fi raawwii filannoo biyyoolessa marsaa 7ffaa mana maree bakka bu'ootaa fi mana maree caffee gamaaggamuudhaan dhimmoota gurguddoo armaan olitti caqasaman kana irratti waliigaluudhaan ibsa ejjennoo qabxii 9 of keessatti qabaate kana akka armaan gaditti baafannee jirra. 1ffaa Filannoon mana maree naannoo fi biyyoolessaa marsaa 7ffaa filannoo paartilee gidduutti garaagarummaa ilaalcha siyaasaa waliif kabajuun gaggeeffame ilaalcha siyaasaa wal diigu biyya keenya ittiin beekamtu kan ittiin mo'atame olaantummaan yaadaa kan ittiin dhugoome aadaan dimokiraasii garaagarummaa yaadaa waliif kabajuun wal dorgomuun ittiin caqasame ta'ee xumuramee jira. Waan ta'eefis dhimmoota kunniin irratti gadi fageenyaan maree taasisuun sirni dimokiraasii paartii heddumminaa biyya keenyatti ijaaruu jalqabe galmaan ga'uuf waliigallee jirra. 2ffaa Tattaaffii boordiin filannoo miseensotaa fi deeggartoonni paartilee siyaasaa fi qaamoleen mootummaa sadarkaa sadarkaan jiran taasisaa turaniin yeroo kamuu caalaa dirreen dimokiraasii biyya keenya akka bal'atu aadaan dimokiraasii akka dagaagu gahee isaa taphachaa turuun dinqisiifachaa jalqabbiin dimokiraasii filannicha keessatti mul'ate cimee akka itti fufu taasisuun ijaarsa sirna dimokiraasii biyya keenyaa galmaan ga'uuf kutannoon kan hojjennu ta'uu keenya ni mirkaneessina. Rakkooleen muraasa mul'atan furmaata argatanii jiran irraa kan hafe filannoon mana maree naannoo fi biyyoolessaa marsaa 7ffaa gaggeeffame filannoo nagahaa bilisaa fi dimokiraatawaa akka biyyaatti dimokiraasii fi hundi keenya kan ittiin injifanne ta'uu isaa irratti waliif gallee jirra. 4ffaa Rakkoowwan mul'atan mariif marabbaan seeraa fi qajeelfamaan hiikuu garaagarummaa ilaalcha siyaasaa waliif kabajuun kan mul'ate yoo ta'u wal dorgommii yaadaa filannicha keessatti paartileen siyaasaa miseensa mana maree gidduutti mul'ate cimsuun sirna dimokiraasii olaantummaa yaadaa keessatti mirkanaa'e ijaaruuf gahee keenyas ni baana. 5ffaa Qajeeltoo aangoon mootummaa dorgommii fi olaantummaa yaadaa qofaan jedhuun hogganamnee waldorgommii madaallii isaa eeggatee fi biyya ijaaruu irratti xiyyeeffachuun gaggeessaa turre cimsuun biyya fakkeenya dimokiraasii taate ijaaruuf gahee keenya ni baana. Jahaffaa, sochii dimokiraasummaa fi nageenya filannichaa gufachiisuun aangoo mootummaa afaan qawweetiin gonfachuuf humnoonni farra nageenyaa guyyaa filannichaa taasisaa turanii fi adeemsa seeraan ala kamuu kan balaaleffannuu fi olaantummaan seeraa akka kabajamu gahee keenya bahuuf tumsa ni taasisna. Torbaffaa, kutannoo uummanni keenya dimokiraasummaa filannichaa mirkaneessuuf agarsiise kan dinqisiifannuu fi kabaja olaanaa kan kenninu ta'uu keenya mirkaneessaa, filannicha gufachiisuuf gochi humnoonni farreen nageenyaa taasisaa turan gocha duubatti hafaa uummata keenya irratti raawwatamuu hin qabne, madaallii kamiinuu uummata keenyaaf kan hin malle ta'uu isaa hubachuun, mootummaan qaamolee uummata keenyaa fi qabeenya isaa irratti miidhaa qaqqabsiisan kamuu seeratti dhiyeessuun tarkaanfii barsiisaa akka fudhatu waamicha ni dhiyeessina. Saddeettaffaa, manni maree waliinii hojiiwwan kanaan dura hojjetan caalaa karaa fooyyee fi cimina qabuun kan itti fufu ta'uu isaa fi akkasumas ijaarsa sirna dimokiraasii sirna paartilee danuu yookiin hedduminnaa jalqabame itti fufsiisuun dantaa biyyoolessaa fi tokkummaa biyyaa irratti waliin akka hojjennu manni marichaa irratti walii galeera. Saglaffaa, akka waliigalaatti adeemsi ijaarsa aadaa dimokiraasii biyya keenyaa yeroodhaa yerootti jijjiirama agarsiisaa kan dhufee fi filannoo bara kanaatti sagalee uummanni kenne kabajuun mootummaa uummanni filate waliin hojjechuuf waadaa ni galla. Biyya keenyaa fi naannoo keenya keessatti sirna dimokiraasii ciminaan ni ijaaramaa. Biyyi keenya fakkeenya dimokiraasii addunyaas ni taati. Mana maree waloo paartilee siyaasaa naannoo Oromiyaa, Caamsaa 27 bara 2018. Galatoomaa.